Keessaan wal gorsine, walitti himnee dadhabnaan Leencoo wajjin Aanolee dhayi. Dubbii wal ajjeechaa ka fide waan biraati miti jechuudha. Nafxanyummaa waan mormineef, Itoophiyaa dullattii deebitee nurra fe'amuu barbaaddu waan mormineef, dhugaan Aanoleen awwaalame kan yakkamtoota akka Hayilasillaasee faarfamuusa waan mormineef nu ajjeesuu barbaadan. Isin himuan firris alagaanis beekuu qaba. Du'eetiin sagal gubadha malee. Du'eetiin sagal gubadha malee dhugaa Oromoo hin awwaalu. Du'uu qofaa miti. Waanuma fedhan fidan malee biyya walii ijaarrachuu barbaanna. Wal kabajuu barbaanna. Ollummaan jiraachuu barbaanna. Akka jarri keenya jedhuttis hammachuu barbaanna. Qoreen waraanamaa hammachuu hin barbaannu. Warri biyya alaatis, warri biyya keessatis, warri mana kana keessatis, kan mana kana alitti illee ka beekuu qabu, abadan abadan dhaloonni keenya osoo jiru abadan hattuun feete Oromiyaa qoqqooddee gosaaf amantii walitti hin buuftu. Gantuun feete goota keenya xiqqeessitee sirnoota abbaa irree nurratti hin faarsitu. Oromiyaa keessatti wannin filannootti seenuudhaan murteesseef tokko maal seetan? Erga afaaniin dubbachuun hagana isaan gube, erga Aanolee dhaquun hagana garaa isaan laalesse, erga Itoophiyaa dullatti isaan deemaniin dura dhaabbachuun du'aaf kan nama qaadhimu taate, aangooma isaan ittiin nu doorsisan san harkaa fuunee biyya Itoophiyaatiif Oromiyaa bulchine. Na dhagaya, walaa dhageenyu, dhagaya. Biyya san keessatti baala taraa nun jaanii miti. Baala isteeraa taanee itti agarsiisuu qabnaa jechuudha. Akkamitti? Sirna abbaa irree kuffifnemi. Sirna dimokiraasii ijaaruuf. Akka isaanitti wal ajjeefnee hin goonu jechuudha. Akka isaanitti wal ajjeefnee wal sakaallee taphaan osoo hin ta'in foorfeen mo'annee aangoo hin qabannu. Guyyaa adiin dorgomnee, dhugaa qabnu qabannee, imaammata keenya lafa kaa'annee, tarsiimoo lafa kaa'annee, filannootti seennee, dirree Oromiyaati irratti, dirree siyaasaati irratti dhugaa keenyaan, tarsiimoo keenyaan, bilchina hooggansaatiif jaarmayaatiin caallee argamnee, injifannee, aangoo harkaa fuunee mootummaa humna takka. Akka isaanii seenaa kijibaatiin, seera jallataaf saamichaatiin biyyeen bulchinu. Bakka bu'aata ummataa heeraaf seeraan dorgomanii, dorgommii faa bilisaatiin quba ummataatiin ol bayanitti gargaaramnee, heeraaf seera akka gadaatitti Oromiyaa keessatti kan Oromoon tumatu, bakka bu'aan Oromoo tumatu, Itoophiyaa keessatti kan sabaaf sablammiin tumatu gadi keenyee, Itoophiyaa isaa waggaa 150 gamanaan fottoo isaa garasiin fottoo isaa addunyaa irratti maqaa isii xureessaa turan tana yoo waliin jiraanne jan jechuudha. Tolchinee itti agarsiifna. Listen. Yeroon kun yeroo itti orma jala fiignu miti. Yeroo itti of taanee waan taane itti agarsiifnu. Baalesteraa taana hoggaan isin hin jiru. Tokkummaan keenya shakkiin hin jiru. Garuu hoggansi Oromoo, hoggansi Oromoof Oromiyaa yeroon itti ummata Oromoo maqaa ol kaasu, yeroon itti Oromoof Oromiyaa qofa osoo hin ta'in saboota ollaa warra isaan keessaa ba'anii jedhanii maqaa balleessan kanas dabalatee jechuudha. Sirna federaalizimii dhugaa gadi dhaabnee irratti deemuun baay'ee barbaachisaadha. Waan takka of hin shakkina. Olola isaanii hin dhagayina. Nuyi ilmaan Bakrii Saphalooti. Aalima guddaa, hayyuu seena fafaanii. Nuti dhaaltota Guddinaa Tumsaati. Hayyuu amantii guddaa, qabsaa'aa gameessa qabsoo Oromoo jechuudha. Tokkummaan teenya seenaa kijibaa warra Solomonic Dynasty irratti hin ijaaramne. Seenaan teenya kaleessa barreeffamte bara. Tokkummaan teenya tokkummaa kijibaa irratti miti. Tokkummaa afaan qawwee hin ijaaramte osoo hin ta'in, tokkummaa dhugaaf dhiiga Oromoo irraa ol biqilte jechuudha. Kanaaf wanni nu waan isin dhaamuu barbaadu, filannoo kanatti deemna. Shakkii akka qabdan nan beeka. Hinatti hin acbarabbarti abadan hin danda'amu. Biyyatti gallee callifnee jimaa cafaqataan turre, beeka. Uummata keenya ijaarreera. Amma booda biyya teenya keessatti namni abbaa irree ta'uu barbaadu warra abbaa irree barbaadu biratti godaanuu nurra. Ka biraan jiru. Namni korojoo hatuu barbaadu warra korojoo hanna isaan barsiisetti gara olii san galu, ka biraan jiru. Oromiyaa keessatti garuu dhiiga ilmaan nama dila kanaa qisaasne, namni dilli kun itti wareegame mootummaa Oromoof Oromiyaa gadi dhaabu, sadarkaa Itoophiyaatitti ummata hiree ofii ofii murteeffatu gadi dhaabuun barbaachisaadha. Kana irratti qophii qabna, nu bira dhaabbadha. Kana irratti waan tokko isin himuu barbaada. Haga fedhe kijibni isaanii miidiyaa haa guutuu malee. Haga fedhe miidiyaa mootummaatiif caasaa mootummaa qabatanii nutti haa duulan malee, guyyama guyyaan dhugan mo'ataa deemaa jira biyya sanitti. Ummata fira keenya akka Sidaamaa kana roorroon xiqqaan irra hin geenye. Zabana Mallasaa osoo isaan wixxifatan, osoo isaan lalanii walitti cafallaqanii, eenyummaa isaanii balleessanii, maqaa kallattii kennaniif Dabuub jedhanii. Ummanni sun didee, ummata aadaa ajaa'ibaa qabu. Ummata nagayaa mormii isaatii yoo ba'u looqee irratti matrayeezii irra dhaabanii fixan. Ummanni sun abdiin kunne. Jijjiiramni kun dhufee keessattuu obboleessan keessan kamaadhaa ka Oromoo kanatu hoggana jennaan, ammallee naannoo keenya ummannaa hiree keenya murteeffanne jedhanii qabsootti seenan. Ni ganne garuu ummata Sidaamaa, we betrayed them, sinitti hima. Ummata nu abdatee wal'aansootti seene san, ummata heera mootummaatirra hamma takka hin maqin, ummata qabsoo nagayaatirraa hamma takka hin maqin, haadhii takkitti hin kaasin san, ololaa shira warra mirga sabootaa hin amanneen xaxamne, ji'a 2 moo 3 dura nama 69, nama 59 waraanni biyya keenya irraa ajjeese jechuudha. Du'a qofa miti. Nama 63 du'e. Namni 59 dhalataa Sidaamaati. Miidiyaa kanarratti garuu kan dhageettan ummanni Sidaamaa bataskaana gube, ummanni Sidaamaa saba isa keessa jiru haxaa'e jedhamee ololamaa ture. Kijiba. Maaliif kijiba beektu? Dhugaa wallaalaniiti miti. Haqa jirtu fact san wallaalaniiti miti. Kijibaan ummata Sidaamaa maqaa balleessanii, hogganoonni isaanii akka jirutti aangorraa ari'ame. Ejjettoon isaanii akka jirutti hidhaa seene. Akka ummanni sun dhageettii addunyaaf ollaa dhabee, dhugaan isaa awwaalamee, ammallee bulchiinsa hin barbaanneef eenyummaa hin barbaanneen ukkaamamee akka turu kan barbaadan. Dhugaan garuu dhiibbattee dhufte kaa. Dhugaan dhiibbattee dhufte. Akkamitti dhiibbattee dhufte? Ummanni sun hogganoota narraa hidhame jedhee fincila hamaatti hin seenne. Ejjettoon narraa hidhame jedhee rakkootti hin seenne. Obsee taphuma isaan baasan ka guyyaa dheeressuu sanitti seenee, guyyaa daangaddaa sagalee kennate, har'a 98.5%n naannoo mataasii uummate jechuudha. Isinitti himu, baay'ee qabsoofne, baay'ee injifannoo finne, of janyaami. Takka hiree teenya akka uummata Sidaamaatti hin murteeffanne nu. Takka mootummaa teenya hin jaarranne, waan nuu ta'u hin taane takkaa hin filanne jechuudha. Nullee nu ga'uu qabdi dabareen filannoo itti aanu irratti. Filannoo itti aanu irratti yoo kabiraa dhabame, jajalla jajalla diinni ergatee ittiin nu cabsuuf keessa hara qaqqajeelaa haadha abbaan eebbisan filanne, kabiraa yoo dhabne mootummaa nu fakkaattu, nu dubbattu, nuuf ergamtu ni jaarranna jechuudha. Itti aansee warra alatti hafeefin afaan kaanii waa jedhe. በስተመጨረሻም እዚህ ውስጥ ሆናችሁ ቋንቋውን ለማትችሉት ወይ ደግሞ ውጪ ላላችሁት መልእክት ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። መልእክቴን አጠር ላድርገው። በዚህ ሀገር ይቅርና በእኛም ሀገር ባደግንበትም ባህል የማይቀበሉትን ሀሳብ፣ የማንቀበለውን ሀሳብ መተቸት፣ መቃወም፣ መጋፈጥ መብት ነው። ከመብትም ያለፈ ግዴታ ነው። ስለዚህ በዚህም ከተማ ሆነ በሌላ ከተማ ለተቃውሞ የወጣችሁ መብታችሁ ብቻ ሳይሆን እኮራባችኋለሁ። ለምን የዛሬ 3 ዓመት 4 ዓመት ቃል ስገባ ነበር። የእኛ ትግል ራሳችንን ብቻ ነፃ ለማውጣት ሳይሆን የሀገራችንን ሕዝቦች ነፃ ለማውጣት ነው። የታገልነው እኛ ተናግረን ሌላውን አፉን ለመሸበብ አይደለም። እኛ የታገልነው ስለ ራሳችን ስንናገር ሌላው ስለ ማንነቱ እንዲሸማቀቅ አይደለም። የእኛን ዓላማ፣ የእኛን አካሄድ የማይቀበል፣ የማይጥመው ሰው መቃወም መብቱ ነው። ያ መብቱ ሊከበር ይገባል። የምጠይቀው ግን እዚህ ካላችሁም ተሰብሳቢዎች ውጪም ከቀራችሁት የምጠይቀው ግን አንድ ሀገር አብረን እንድንገነባ ከተፈለገ በእኛ side ስህተት ነው ብላችሁ የምታስቡትን ነገር እንድንረዳና እንድናስተካክል ከተፈለገ፣ አብሮነታችን ተጠናክሮ ያሉንን ልዩነቶች እያጠበብን እንድንሄድ ከተፈለገ ድጋፋችንም ተቃውሟችንም በጨዋ መልኩ መሆን ግዴታ ነው። በጨዋ መልኩ ከቀረባችሁን፣ በጨዋ አቀራረብ ከመጣችሁልን ከግማሽ በላይ መንገድ ሄደን ልንቀበላችሁ፣ ልናስተናግዳችሁ ዝግጁ ነን። የሕዝባችንን ስም በሚያጎድፍ መልኩ፣ የሕዝባችንን አንድነት ለመሸርሸር በሚሞክር መልኩ፣ ጀግኖቻችንን በሚያጠለሽ መልኩ ከመጣችሁ ግን ከባሌጋ ጋር ወርደን አንባልግም። ጆሮ ዳባ ልበስ ብለን ወደፊት እንገሰግሳለን ማለት ነው። እንዲህ አይነት አጸያፊ የሆኑ ዱርዬዎችን ለሚያሰማሩ የፖለቲካ መሪዎች እነማን እንደሆናችሁ ስለማቅ፣ ስለምንተዋወቅ አጭር መልእክት ላስተላልፍ። ምንም አይነት ስድብ፣ ምንም አይነት ዛቻ፣ ምንም አይነት ዘለፋ አይደለም በምላስ በጥይትም ብትመጡ ከእንግዲህ በኋላ የኦሮሞን ሕዝብ፣ የኢትዮጵያን ሕዝብ ወደ ኋላ መመለስ አበደን አትችሉም። ይሄንን ስል ለተላቀረርቶ አይደለም፣ እንተዋወቃለን። ምን እንደሰራን፣ ምን መስራት እንደምንችል በደንብ ስለምንተዋወቅ በረብሻ፣ በመበጥበጥ፣ በመሳደብ፣ በመግደል ህዝባችን የራሱን መንግስት የመመስረት ዓላማውን ለማጨናገፍ በምርጫና በውድድር አሸናፊ የሆነው ሀሳብና ፓርቲ እንዳይለይ በፎርፌ ወደ ስልጣን ለመምጣት ወይም ስልጣን ላይ ለመቆየት የምታስቡ ካላችሁ ተስፋ ቁረጡ ነው የምለው። ማንም ተጨረጨረ፣ ማንም አጭበረበረ፣ የሚመጣው ምርጫ ላይ እንሳተፋለን፣ እናደራጃለን። በምታውቁት መሰረት ደግሞ በስትራቴጂ እንመራለን፣ እናሸንፋለን። ምክር አለኝ፣ brotherly advice። የምትፈልጉት አህዳዊ ኢትዮጵያ እንዲመለስ ከፈለጋችሁ፣ የምትሰብኩት አይነት ኢትዮጵያዊነት በሌላው ላይ እንዲጫን ከፈለጋችሁ፣ ከእንግዲህ በኋላ በጠመንጃ አትችሉትም፣ በጉልበት አትችሉትም፣ በሚዲያ ጋጋታ አትችሉትም፣ በምርጫ ሳጥን ብቻ ነው። በምርጫ ሳጥን ማሸነፍ ከፈለጋችሁ በወሬ አይሆንም፣ በጩኸት አይሆንም። የሚሆነው እንዴት መሰላችሁ? ሐሳባችሁን መጀመሪያ አንጥሩና clear አድርጋችሁ አስቀምጡ። በሁለተኛ ደረጃ ያንን ሐሳብ ተሸክሞ ህዝብ ውስጥ ሊያሰራጭ የሚችል ድርጅታዊ ብቃት ገንቡ። 100 ሆናችሁ ለችርቻሮ አትቅረቡ። እንደኛ ተቀራርቡና አንዱ ነው። ልንገራችሁ፣ አሁን ችግራችንን ልንገራችሁ። ኢትዮጵያ እያለ አንድነት እያለ ለሚለፍፈው ቡድን ሄደን የምናናግረው የምንደራደርበት ድርጅትና ግለሰብ እንኳን የሌለበት የተዘበራረቀ የተበታተነ ኃይል ነው። መቼም ሂድና ከተሳዳቢ ጋር ከባለጌ ጋር ተደራደር አትሉኝም። ይበቃል፣ አይደገምም። Look፣ አሮጌዋ ኢትዮጵያ አትመለስም። አምባገነናዊ ህዝባችንን ሲጨፈጭፉ፣ ሲዘርፉ፣ ሲገሉ የነበሩ ከምኒልክ እስከ መለስ ተመልሰው አይመጧትም። የዘራፊዎች፣ የአፋኞች፣ የገዳዮች ስርዓት ከነፍጠኛው እስከ ወያኔው ተመልሰው ኢትዮጵያ ላይ አይነግሷትም። ወደፊት ግን አብረን መራመድ እንችላለን። ህብረ ብሔራዊ የሆነ ፌዴራላዊ ስርዓት፣ የሀገራችን ብሔር ብሔረሰቦች ፈጣሪ በሰጣቸው ምድር ላይ፣ ከመሬቱ ስር ባለው ማዕድን ላይ፣ በመሬቱ ላይ በሚፈሰው ወንዝ ላይ፣ ከመሬቱ በላይ ባለው አየር ላይ ፈጣሪ የሰጣቸውን እስከ ዛሬ የተነፈጉት ላይ ሙሉ ባለቤት ሆነው ያለማንም ጣልቃ ገብነት ያለማንም ዘራፊነት የሚያስተዳድሩት full autonomy ያለው ራስን የማስተዳደር መብት የተከበረባት ኢትዮጵያ አንድ። ሁለተኛ፣ የሀገራችን ብሔር ብሔረሰቦች ራሳቸውን አስተዳድረው ሀገርን ደግሞ እንደ አስተዋጽኦአቸው፣ እንደ ኢኮኖሚያዊ አስተዋጽኦአቸው፣ እንደ ህዝብ ብዛታቸው ተቋዳሽ የሚሆኑበት፣ ከስልጣኑም ከሀብቱም ተቋዳሽ የሚሆኑበት equitable share rule ያለበትን ኢትዮጵያ መመስረት ከፈለጋችሁ እኛ የእናንተ partner ኦች ነን፣ ሁሉም ጊዜ ዝግጁ ነን ማለት ነው። እነዚህ ሀሳቦች ለምርጫ ይቀርባሉ። ከእንግዲህ በኋላ የኢትዮጵያ ፖለቲካ ከግልምጫም ከእርግጫም ከፍጥጫም ይወጣል። ባለ ጊዜ ከተባል ባለ ከተራ መባላችን ካልቀረ የኛ ተራ ምን እንደሚመስል ማሳየት ዝግጁ ነን። የኛ ተራ ኦሮሞ ባህር ዳርና ጎንደር ሆኖ ቋንቋውን የሚጭንበት ሳይሆን የኛ ተራ ኦሮሞ በምድሩ ላይ ተከብሮ ውስጡ ካሉት ብሔረሰቦች ጋር ተቃቅፎ ቤኒሻንጉል ያለው፣ ጭልጋ ያለው፣ ትግራይ ያለው። በዚሁ መልኩ ራሱን ችሎ እኔ አውቅልሃለሁ፣ እኔ የቀቀልኩት ይጣፍጣል፣ አንተ የተቀቀልከው ይመራል በሚል እሳቤ ሳይሆን ተቻችለን ተከባብረን በምርጫ ሀሳባችን እጩአችንን አዘጋጅተን መሰል ሀሳብ ካላቸው የፌዴራሊስት ኃይሎች ጋር ተቆራኝተን ምርጫውን አሸንፈን ህገ መንግስቱን ለሬፈረንደም አቅርበን አጸድቀን አብዛኛውና አብላጫው ኢትዮጵያዊ የሚወደውን የሚደግፈውን ስርዓት አንግሰን የእኛ ተራ የኦሮሞ ተራ ሳይሆን የሁሉም ኢትዮጵያዊ ተራ መሆኑን ለማሳየት ዝግጁ ነን። Ni gayaami. Wanni ani siin jedhu osoo haasaa bulellee qeesotaaf sheekota jidduu waan hin jiruuf xiqqoo natti ho'a. Dhagayaa. Duula ammaa tana mo'achuu qabna. Never of duuba deebi'uu hin qabnu.